Dhaamsaa fi barnoota ajaa'ibaa isin dabriin shamarran keenya akka biyya namaa keessa jirtanii yeroo galtanii fi akkasuma immoo yeroo gaa'ila raawwattan waan sirritti gadi qabdanii beekuu qabdanii. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waan nama irratti baay'een dubbadhu garuu viidiyoon kunniin baay'een natti tole. Cidha ijoollee kanniin lamaanii wallaahi hedduun gammadee jechuun hawwellee gammaduu bira ture jechuudha. Baga rabbiin isin ijaaree warra argitanii horee bulee akkasuma immoo walitti umrii dheeraa jiraatu rabbi sinaa taasisu. Baay'ee miidhagdi dhugaa dubbachuuf micaa'uun tuni. Haa ta'u malee jechuudha namni hedduun adeemsa keessatti haasaya hinaaffaa tahaa jibbiinsa namoomaa tahaa Oromoon takka isinii galee dhiigni kenna tokko sanirra namoo ijoolleen maashaallah tabarakallah hedduu babbareedan mimmiidhagani. Waan barumsa isinii ta'a jedhe amantiif kutaan osoo waliin qoodin namni biyya namaa jiraattan biyya namaa keessattuu shamarran biyya namaa jirta waan namaan hin jedhina uf yaadadha yoo quba takka namatti akeeytanii qubni sadi ammoo isinitti as gargalee isin akeeka kana tahuu hin dagatina. Akkuma sitti argaa jirtanii ilmi namaa jechuudha istaayilii adda addaa yookiin fiizikaala adda addaa qaba anaatanarraa eegalee jechuudha. Micaayoon tun jechuudha maashaallah tabarakallah biduun meekaappii yookiin ammoo tuyyuu meekaappii osoo hin godhatini akka isin itti miidhagdu argaa jirtan fakkaate. Waa'ee huqqinnaa fi furdinnaa irratti akkamitti huqqinnaa fi furdinna irratti walirra murteessuu dandeettan? Fakkeenyaaf jechuudha dhugaadha dogoggorri guddaan tokkoffaan isin raawwatte maal isiniif fakkaate beeytani? Dogoggorri inni guddaan tokkoffaani hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa yeroo jechuudha cidha isii jechuudha dhugaa ilmi namaa ni sobama keessattuu jechuudha magaalaa Dubaay keessatti istaayiliidha warri Dubaay baay'ina isaanii aadaa arabaa aadaa keenya osoo hin tahin aadaa arabaati rifeensa keenya afuudhaan mul'isuu akkas iskaarbii achisiisinee uffachuun aadaa Bahreeniitii fi aadaa Imaaraatiiti. Arabni baay'een isaanii aadicha san qabanii jechuudha aadaa isaanii bira dabree jechuudha ni Dubaay niqaaba fakkeenya fakkaada akka arabaatitti yoo fuulakkan hidhatan tahe rifeensa isaanii afuun dhokfatanii jechuudha. Kanaaf aadaa ambaa dhaaluu kennatu nu fokkise aadaa ambaa fudhatu kennatu nu fokkise safuu ambaa fudhatu kennan nu fokkise malee micaayoon fokkinna takkallee hin qabdu maashaallah tabarakallah. Kani waa'ee huqqinnaa furdinnaa akkasuma immoo tuyyuu baay'ee ija keessa miidhamtee jechuudha ufii ganaa nama gaa'ela ijaaraa jiru. Shamarran keenya warri biyya namaa dalaydanii distii namaa dhiitan hundi keessanii osoo takkan dhalii shan dhaltan fakkaattanii jirtan dhugaa rabbii isinitti himuun waan jechuudha ila waan baay'ee nama gubu keessa waan qilleensatti hin bahiniif waan balbala nama waan gaddisiisu keessa manaa hin bahinii fi aduu hin arginii fi bobbokoytanii akkas fakkaattan malee hundi keessan gaafa galtanii qilleensa biyyaa argitan takkittiin isin xuuxa maaliif inumaayyuu qilleensa maskootii banaa shubbaaka qilleensa fudhadha akka qaamni keessan qilleensa baratu. Micattiin tun jechuudha yoo xiqqaate abbaa manaa isii qaadhimaa kana wal qaadhimatanii biyya galanii inni biyya galee achirraa biyya biraa Dubaay hin deeme achi booda kun ofidate maashaallah jedheeni jira mabruuk jedha. Itti aansuun ammoo haga inni achi fidatu namni kun nama waa'ee jaalala jechuun baay'ee ulfaataadha isinii galee eenyuyyuu hin jedhu dhimma jaalalaatiin namni gargar fagaatee biyyarraa biyya jiraachuun tokkoffaa yaaddessaadha. Inni guddaan dhibeen isii guddaan jaalalaan namnu gargar fagaachuu yaaddessaadha. Sanirraan ammoo biyya namaa turtee isiin biyya ofii keessa galtee lammaffaa jechuu dhibee guddaadha. Sadaffaa irratti ammoo tuyyuu yoo biyya namaa kana hin deema jedhan deema naa milkaaha wanni kunuu naa milkaaha halkanii guyyaa jechuu isiin tun dubartiidha. Isiin dubartiin akkamitti dubartii irra duultan kuwwan namoota yoo isiin arsiidha jimmaan dhiisee miti arsii miti waan fedhe yoo fuudhe Oromoon takkittiidha saba biraatu yoo fuudhe son fedhii fi ilmi namaa tokko qadara jechuudha yaa ijoollee kenna jechuudha. Maaliif waan rabbiin namaa katabe tokko fakkeenyaaf mana arabaa kana gizee isiin hojjattee akkas jirtu eenyutu isii lallabe rabbii tokkichatu isii lallabe mucaa kana mucattii tana rabbitu walii lallabe. Ani waa'ee jaraa irraa dubbachuu dhimma qabaadheeti miti wanni isin beekuu qabdan uf yaadachuu uf beekuu namarra murteessuun dura mee ani akkam jira gaafa gale an akkam taha waa harkatti haa qabadhu akka uf hin daganne waa haa qopheeffadhu yeroo baay'ee jechuudha hojii kiyyaaf osoo hin tahin yaa Oromoo of hin dagatina yaa shamarran keenya afaanuma kana namni dhageettan dubartima waan taatan qofaa fi mee uf hin dagatina
uf yaadadhaa isinin jedhaa ture. Ani waa'ee namaa irratti hin haasa'u garuu mucattiin tun akka waan jechuudha umriin isii mucaa kanaa ol taheetitti murtii adda addaa tiktookii irratti wanni hin deemne hin jiru keessan ijoolleen sheer nag godhan warri sheer gootan malaa godhuuf sheer gootan meenatti maaluma haa godhuuf mucattii taatu akka bareedduan hin beeka bareeda uumamaa qabdi bareeda uumamaa bareeda forjidii ka meekaappii irra kenna meekaappii irraa namni martiin bareedu yaa jamaa kana beeynee sirritti jechuudha addaan baafannee hordoftoota fi kabajamtoota kiyya asumaan jechuudha buna dhugaa jirra waa nyaachutti jirra haa nyaannullee haa dhugnullee isiniin jedha maasha Allahillee jedha maaliif jennaanin namootiin hedduun jechuudha jireenya keessan dhiiftanii kan namaa jiraattan maalidhaa fi maaliif Oromoo maaliif tahuu qabaa isiniin jedha baran jireenya namaa hin jiraatinaa keessan jiraadha mee uf yaadadha ufii keessanuyyuu akkam ta'a jedha gaafa biyya gal isiin carra qabeetti akka dhalaa shamarran yookiin dubartii dhiifama ijoollee Hararoojiin sirritti wal dhiyeenya qabna ollaadha saniif akkas jedhe aadaadha malee safuu cabsuu miti shamarran keessattuu jechuudha shamarran yeroo amma biyya Arabaa hojjetan keessa micayoon tun carra qabeetti sargiin tokko jechuudha bar isiin jechuun namni sargii isiirran dhaabanne hin jiru maasha Allah jedheen jira carra qabeettidha intala akkana carraa qabdu kana ganaa jechuudha waan hin taane haasoftanii yaa aboo maal taatan maa wal hinaafna yaa rabbi kiyyallee akkas naa godhi jedha warri gaa'ela hin ijaaran akkanan naa tolchi mucaa kanaayyuu galatoomii jedhaani jaalala dhugaa jechuudha akka keessan odoo ta'e gate akka warra tiktookii keessattuu fooloo qofa guddifachuu fi hamilee isii maa hin yaanne hamilee mucaa kanaa maa hin yaanne yaa Oromoo yeroo maramaa akkana wal jala deemtanii wal cinqitan kanaafi inshaallah wa ta'ala anka isinin jedhu yoo jiraate walirraa taa'aa walirran deemina waluma arrabsuu waluma cabsuu waluma tuffachuu hamilee walii cabsuu yaa aboo maal taatan yoo tokko gammade gammachuu walii gammada kanaafi alhamdulillahi rabbil alamin maaliif jennaanin namni tokko sheeriin mataana nyaannaniin viidiyoo kana dubbadhe silaa hin dubbadhu awaa'ee namaa wanni nagalchuun jiru tiyyaayyuu yeroo wal naa dhaqqabaan jirtu waan ta'eef nama gaddisiisa wanni nama kenna dhugaa rabbii nama gaddisiisa maaliif akka ta'e hin beeku lakkaa walii gammada wal jajjabeessa wal bira dhaabadha waliif ililcha ilil jedha rabbi haa ijaaru baga rabbii walitti ijaare baga rabbii walitti fide jedha malee ceel'iftaniitumaan ofoo isiin akkasii inni akkasii isiin akkasii waan feete haa taate immoo mucayyoon bareeddu ajaa'ibaati huqqinni yaadaa fi maal tahaadha jaalallee isiitti irraa fagaate isa yaaddi Dubaayin keessa waa hedduutu jira badana harkaa wayi lafa bu'a yaada akkanaatiin miidhamtee cabdee hirriba dhabde malee miicayoon bareedduudha isiniin jedha isin jaaladha galatooma ulfaadha laayikii cuqaasaa viidiyoo kana akka namoota qeeqa ilma namaa cabsan hunda bira ga'u arraba ofii yaada ofii qalbii ofiititti rahmata godhanii jechuudha uf tasgabbeessanii akka obboleetti gammadan obboleessa akka gammadan mee walii gammada abboo kanaafuyyuu dhiphatti jiruun tun hagam ka jiraattaniif walitti baqqaa dhiphiftanii walin naatanii walii gammada malee walitti nahina baga rabbi si ijaare aboo itti haa bal'isu ammallee wallaa itti haa bal'isu Dubaayii miti mamaa gochuun danda'u laayik godhaa hundaafuyyuu dhiisee jiraan